Lolli irratti baname. Isa bichaa miti nama hedduutu wareegame. Namni Kamaali Ustaaz Kamaaliin bichaa keessa laaleetiin agarteetiin inni namni rukuchiise jedhan tokko hin jiru Oromoo. Ijoolleen achi keessaa ijoolleen ani waraanatti akka makamtu goosise bilbilaan achi keessa jirti. Isallee yoo barbaaddan bilbilaan isin dhageessuu danda'a. Namni isaa agartee Kamaaliin alaabaa jecha waa'ee akkasiiti jecha akkasitti agartee harka duubatti hidhanii ajjeesanii maali jedhan kun kijiba. Warabbal kaabaa kijiba. Wanna rabbiin natti quba qabu ijoolletti bilbilee ijoolleen dawwaltee natti himte. Kijiba akkana ani forofaayilee jaalmarroo feesbuuk irra jira. Sanii jecha yookaan dhara nama haasuu mitan. Fiixaana dhiiga madaati. Shuqetu dhade leenjisoo diigaa ilma sanyii leenjisoo diiga ta'an. Shuqee yaamti. Haati leenjisoo hin deetti. Fiixaa saniin. Fiixaa sanii. Nama isin kijibuu miti. Nama wanti qolleen agartanii dallaalamullee miti. Nama agartee waan hin taane illee agartee Oromootti himuu mitaan. Wareegama barbaachisuu ta'a yoo nama isinii kennuu danda'an. Malee warqa duubatti hidhanii Ustaaz Kamaaliin ajjeesanii wanni jedhamu tokko jiru gurbaan akkuma lolli irratti banameen kilaashii gabbuufateetiin nama hedduu rashane jedhan obbidiyoo isinitti himaan. Waraana PP haxaa'ee wareegame. Jala laafe jedhanii nyaatu dhiira. Jala laafe ijoolleen obbidiyoo nama hedduu wareege jedhanii bitaarii. Du'a dhiiran balleessina. Dhiira Oromoo jecha duute. Dhiira Oromummaa jecha duute. Dhiira biyya ofiitii duute maqaan balleessina. Yaa warra baduu hedu yaa warra lafarraa baduu hedu. Mucaan jala laafee itti sore goota bar goota bar goonni du'a bar. Ati jirtu tana. Mucaan kijiba akka isin kijibtan karaa feesbuuka kanarratti warra balkaawaa. Gurbaan itti sore bar. Itti sore fiixaana dhiiga mataati. Fiixaa waaqoo guututii bar. Gaafa nu isin kara nu diddanii bar. Amma gurbaan tokko Muhammad Kadir maal jedhamu tokko gurbaan baala keessa amma laayifii seenatiin uummata waliin dha'u tokko jiraan. Qoshaashaa obbiidiyoon daabboo bittuuf ka uummata Oromoo waliin dha'u. Qoshaashaati maan du'in. Maa deemteen du'in. Maa deemteen du'in akka isaatiitti. Maa deemteen du'in mee waraanni bilisummaa Oromoo maa sin ajjeesin achitti dhayxee ati. Yoo nama Oromummaa quuqamu taate dhiirti jallaaftee wareegama kabaltee bara na haa nyaatu. Maal godhi yaadii mee amma mee maa safuu dubbanna yaa Oromoo maa safuu dubbanna. Waraanni banamee jira bakka hundarraa itti. Gurbaan achi keessatti waraana keessatti wareegame. Gurbaan bar lafatti wareegamne wareeree wareegame. Barri dhiira. Gurbaan waraanaan marfamanii jennaan gurbaan waraana itti fiige jedhan. Machal godheetiin gurbaan wareegame. Wanni jiru kana. Wanni ijoolleen natti himtellee kana. Wanni ijoolleen natti dawwaltee dubbattellee kana. Gurbaan wareegame yaa wareegame sirriin. Kijiba obbidiyoo fuutanii ummata waliin hin dhayina. Yaa ummata dukkanaa. Yaa ummata dukkanaa. Dubbii waa'ee alaaballee miti. Waa'ee jawaarillee miti. Waa'ee qabsooti waa'ee dirqama qabsoo bahee jira gurbaan. Dhiira gaa natti bahee. Uf ilaalladhu wallaahi as keessa uf kaaya yoo Oromoo taate as uf. An feesbuuk irratti an kaa'u malee uf kaa'an. Gaafa Haacaaluu Hundeessaa wareegame akkatti alfeen uf cabaa cabee dhiiga kiyya dhugaan. An nama Oromoo kijibuu miti. Nama Oromoo kijibuu miti. Yoo mallaqa taate an nama waraanaa waraanaa mudhii kiyya hidhadheetiin dalagaa jira itti ergu. Qoshaashan waa'ee qabsoo Oromoo quba hin qabne. Wanni duraan dalagame sirrii miti. Yes! Dhibbaa dhibbatti hin beekne. Madaa qabna. Madaan sun immoo hin jira. Shakkii. Shakkiidha kun. Shakkii isin amma shakkitan sanii miti dubbiin. Gurbaan itti fiige jedhan. Dhugaan jirtu tana. Warabbal kaabaa dhugaan jirtu tana. Haxi jirtu moo tanuma. Shakkii qabdanii nurraa wareegamanii jiranii duran wareegamanii jiran. Wal fixanii jiranii wal fixatti nu ficcisiise. Kamaal Marqaatii fi Daawit Dukkanaattuu wal ficcisiise. Sirriidha sun. Kun immoo new generation jaalmarroodha. Ijoollee hubannoo qabdu. Ijoollee duumaati miti. Duum nama tokko waan tokko achi keessatti waa dalagan taate nama meeqatu achi keessa jira. Ijoollee meeqatu achi keessa jira. Kana beekuu qabdan isin. Akkanumaan kaatanii wallee yaabbattanii uummatallee walii hin dhayinaa. Yaa uummata kiyya isin jaaladhaan isin kabajallee wareegama barbaachisu namni isinii kennu an dharan haasa'u rabbiin natti shaahidi. Rabbiin natti shaahidi. Ijoolleen bilbilee natti hime waraana keessa. Wanni takka hin jiran. Gurbaan wareegamee jira yaa wareegamee jira. Maal irratti wareegame? Qabsoo irratti wareegame. Eega qabsoo irratti wareegamuun barbaanne deeme akka bakka. Taaftellee kunoo bilbilallee yoo barbaadda warabbal kaaba sirriitti maxxansa. Yoo boodallee agarteetiin shororkaa akkana akka Oromoon bakka kuraayitti cabtu barbaadan keessa galfadha. Warri ajjeeseetiin abboo ijoollee meeqatu wareegame? Qabsoo keessatti ijoollee meeqatu wareegame? Shira isin xaxxanii fi shirri isin jettan tokko hin jiru. Hin jiru dhageeffadhu boo. Ani ilma sikkoo mantootiin dharan haasawan. Na gubaan. Wanni tokko shirri tokko irratti dalagame na gubaa baa. Na dhukkubaa baa. Ilmaan Oromoo kabiraat irratti iyyuu na dhukkubaan. Garuu haxi jiru tanu. Haxi jirtu tanu. Haxi jirtu gurbaan itti sore. Jala laafee itti sore jedhamu mucaan. Soraa beektanii isin hin beektan kaa. Marqa lacheebuu malee. Dhalaa Bangaariiti. Bar dhalaa Tigraay. Dhalaan Oromoo dhalaa akka dhalaa Tigraay qabsoorra hin jirtanii bar isin. Awwaan baay'ee isin kabajaan. Dhalaa nama waa hedduu dalagaa jirtu ijoollee dhalaa Arsii. Deemi deemi waa'ee Bangaalii haasa'e bar waa'ee ibidda sitti haasaa jirra. Lola seene lola baay Oromoo baay Oromummaa baay wareeguu baay wareegamuu baay sariirratti argina. Kanuma isin jedhaan. Kana yoo isinitti hima maaliif wanni kana kan hunda wanni dubbadhee maali dhibbaan dhibbatti bakka dalagaan bakka suuraa isaa argee waan amma deemaa jiru kan argee jennaan ibiddi natti qabate abboo maaliin haqa jirtu natti himi jedheen. Haati jiru kana gurbaan wareegame wareegame maarratti wareega qabsoo haati jiru tana maaltu deema uummanni wal fixaa jira. Haati jiru kana naan jedhu gurbaan natti himee jira. Nama lama ijoollee an mataa kiyya maqaa himuun barbaadu malee mataa kiyya an waan barbaachisu ergeetii waraanatti makeeti ijoollee. Abboo ijoollee waraana keessa jiru yoo qabaattan yoo beektan bilbilaa gaafadha. Yoo wanni kun kanarra tare ani fiixaa leenjisoo diigatii miti. Ani qoshaashaatti amma achi hin dubbadhullee feesbuuk kanarratti. Dubbadhullee dhiisee bara wanni amma deebi'eef na dhukkuba. Na dhukkuba. Haqan jallisina. Profaayiliin kee feesbuuk kiyyarratti jaalmarroodhaan asirraa balleessan nama haajaa isaa qabuu miti nama sanillee jala deemuu miti. Garuu haqa jirtu irraa nama goruu miti. Haqa jirtu nama haqarraan deebinan hin beeku waan bira hin beeku gaa hin beeknu wallaahi billaahi waraana jennaan hin waraanaan bakka dhumate. Kana gaafa Hacaaluu Hundeessaa wareegame paaspoortii Jarmanii akkatti jireenya galchaa jedhanii na dadhabanii kunoo hojiilee na dhaabsisanii abbaa biyya teessanii barbaadu angalee wareegamuu barbaade bara. Wareegama barbaachisinii kennan. Waan barbaade nu nama mallaqallee hin bitamuu miti. An nama profaayilii jaalmarrootillee atta alalamullee miti. Goota goota kan dabsine mucaan kun Oromoo